Hordoftoota keenya, jirra jirtuu? Nagaa keessanii? Nageenyi Waaqayyoo isiniif haa. ወይኔ አው የላ ባሩ ነው። በስመ አብ፣ አው የት ነው የሚያባረው? እንግዲህ ያ ቤት አለ፣ ይህ ወደ ታች ያስጠላ። Kun akkasitti bokkaan roobee har'a qe'ee keenya jirra. Akkanatti kunoo lammii haadha manaa bahu waan ta'eef binnaa'anii bokkaan qabateen daandii irratti jechuudha. Madaabaraan miiccadhaan ammas. Innaa har'a mana keenya qalamii dibsiisaa jirra. Bokkaan roobaa jira. Argitan, bokkaan roobaa jira. Bokkaan roobaa jira. Kunoo bokkaan akkanan። ይሄ ባልዲ እዛ ስር ይሄን አድርገው እንደዛ ስር ዝናቡ ስር ካልፈለግ bokkaa qeensaa jirra. Ittiin hojii hojjetu bishaan. ቆመ መሰለኝ። አትሰራበትም እሱ ተው በቃ አባራ መሰለኝ። እኔማ ውሃ ካነሳችሁ እዛ ስር ላድርግላችሁ ብዬ Caame bokkaan bishaan yoo hanqateen bishaanan qeensaaf jedhee bokkaan caame jechuudha. እና akkasitti kun haala kanaanii mana dibsiisaa irra qalamii argitanii akkanatti kun mana dibsiisaa jirra. ቀለሚያ እንደ እሱ አይሆንም አልተባለም እንዴ? የዛሬ ነው እንደ እሱ። Kanattiin mana dibsiisaa jirra jechuudha qalamii. Kun akkanatti tsadaa jetteetti miti hiree manni. Tsadaa jedhee hin jiru. Erga qalamiin dibame. Qalamii miti garuu, baay'izawwee. Gypsum, gypsum። ያው የፈረደበት ዩቱብ አለኝ፣ እሱ ላይ እለቃለሁ። አንተን ግን እየቀዳ አይደለም። እሺ ቅር እንዳይልክ። አንዳንዶቹ ካሜራ ይፈራሉ። ያው ደስ አይላቸውም። እና akkasitti gypsumii dibsiisaa jirra. Qalamii osoo hin taane gypsumiidha. Dhugaa dubbachuudhaaf warri mana ijaarrataa jirtanii akkanatti lissinii hin godhinaa, kana hin lassaniin haala keenya amma hin lassanamne akkanumatti dhoobameetu jira. Ilaala garuu akkamiin akka qabata jechuudha. Akkuma simmintootti qabata. Goggogee immoo osoo argitani kun akkas ta'a. Kan amma ilaala, isuma dibame ta'u goggogee akkasitti yeroo lafa bubbu'u akkana ta'a. Kanaafuu hin lassansiisiin mana keessa, maaliif girgiddaan sassariifii ta'a. Yoo lissinii gochuu baattanii zimmattanii gypsumii dibsiifattan dhoqqeedhuma akkasumatti keenyan lassanamne argitan miti, akka waan inni fakkaatu foqofoqama. Ilaala, kana fa'aatu qabate, ilaala, girgiddaa kana fa'aatu gypsumii qabate argitani, arga arga. Akkanatti gypsumii dibsiisaa malee ganaa lissinii minaamini jettanii faana rakkatina warri mana ijaaraa jirtanii. Dhugaa dubbachuun waan baay'ee namatti tolu jechuudha. Bolokkeettiin yoo akkasittiin hin qabatu, dhoqqee baay'ee qabataa. Isiniin jedhaa, lammii fa'aa farsoo fiduu dhaqanii hin jiranii jechuudha. Abaarraa zinaabu. Inni akkasitti kun haala kanaan mana dibsiisnee har'aaf tsadaa goonaa jirra. As galuuf jirra jechuudha yoo Rabbi jedhe. Bakka kana amma dibsiisnee naan itti galla. Inni akkana isiniin jedha, like, share godhaa. Isinin jedha, baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabajaa. Haala kanaan kun har'aa soollee jechuudha. Inni akkasii bakka akkas fakkaata. Yoo Rabbi jedhe bishaan hin qeensaaf jedhee kun bokkaan hin dhaame, bokkaan caame jechuudha. Akkas fakkaata, kunoo akkas fakkaata isiniin jedha. Like, share godhaayi, hordoftoota koo biyya keessaa biyya alaa jirtan. Baay'ee baay'ee.